duraanuu haalii namaa fuutee deemtiin. Maal siif? Dhalee. Ati meeshaa namaati. Meeshaa namaa ta namni jecha namni meeshaa jecha namaa gurgurtee jecha na bubbaatu. Maal gootoo meeshaa namaa biraan? Gorsa alaa qabdii irrisiin. Meeshaa namaati. Gorsaan isiisanii fi isiinis gorsaan san mee karaa inni irra kaayisan haa hojjettu. Karaan kun akka isii baasu. Isiinis karaan kun akka isii baasu haa itti fuftu duniyaan. An meeshaan namni ofiigatoof jaartiin aan taatu. Haadha manaa naan taatu meeshaan. Meeshaan nama haadha manaa naan taatu. Dhageesse meeshaa kadhii kana ganaallee hin faluusi. Iji. Waan siin fuusaadhis duraanis dhiiseen si jechuun jira. Dhalaan ni jirti. Dhalaa kabajaa qabdu dhalaa adaba qabdu. Dhageesse tamaallaan jaanii beektu. Takkasiitiin fuudhee si agarsiisa. Meeshaa namni itti naqee jaarsa bobbaasu. Takkanaati. Biyya Arabaati. Waan isin irra daleetan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya salaamtaan xiyyeeffannoo irraa burqite qilleensa irraan isin agarsiisu bakka jirtan maratti arragaa hunoo Abdii Mustafaa birattiin argama. Naafi Abdiin addaanillee bahuun teenyu hangaan haayoo san guutuufitti intala sanis gartee fuusisee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkan jirtan nagaa fayyaadha. Kabajamtootaa fi hordoftoota Najjaashtuu qarraan tan aaraan qabanii gartan dhugaadha. Egaan kaleessa arra aaree ilaa ammas kan aaree dhufanii gosa rafe ammaan tanaan riba kaa'u. Aaraan aariin bomaatti aarta. Aara kana siin fayyisu ta'a. Siin qabbaneetu ta'a. Hanga sammuu kana si oowwisan kana. Akka gootittiin akka feetu akka isin nagoota agartanii jirtanii. Gootittiin nama hundana bitattee iddoo hundana fidattee dhuftee manatti. Telefoonaan har'aa gurrattee jechuudha. Akkasitti achumaan deebitee ilmoollee bakka nan kaayee jechuudha. Bakka nama qabu bira kaayan dalga kutee jechuudha. Ciifotee ilmoollee ni ilaala. Anaaf namaas godhannu nuyite. Utaa jettee dhiirummaa si agarsiisaa jirti. Inshaallah hin rajaa. Ilmootaanis ni fudhattee viidiyoo martee gadhiiftanillee viidiyoo argatan jira. Garuu arree isaa irratti qo'u isin ilmoo matame ilmoo era baatii gartee baatii ramadaanaa keessarraa haatee laangaa ammaa ittiin dhufin eega soomanni bee'uu iidda dabarsinee waan gamtak. Nama ergu jira bara. Nama duuba jira. Deengaddas namatti argee jirtan. Gurbaa fuula isaaniitti dhageessan. Fuula isaanii san dhiiraa miti. Fuulaa miti mataa fi miilallaa jedhatu. Abbichi ergee jira. Abbichi gartee duuba taa'ee kan waliin jiru. Gurbaa garaa buttaan agartaa bal'oo ittiin kana. Nama isin abbittee akkana darbu jirtu hunda agartanii jirtanii. Namni sana asii tolu. Namni si duuba dhaabbatee keessa deengadda gartee namatti nama dhiira sii godhan akka jalchisan saasii tolu. Innummaan asii qabatu. Aboota dhiiraa dhaggeessiif hima. Garuu isin jaartiseeti siifiisin. Ilmooti si fuusisees. Kan ilmooti si fuusisees. Kan hunda si fuusisees bal'oodha. Dhageessee bal'oon asii tolu. Bal'ummaan san abbaa manaa asii ta'u. Dhiisi. Ilmooti immoo. Awwan nuufisaa wallaala dhagee bal'oo nuufisaa wallaa dhiira akka isaaniitii miti. Mee naa mana kana jiru isaaniin namaati. Naa mana jiru haa dhufanii. Mee waa dhageessanii. Gugii natti hin bilbiltooti mee. Yeroo sanaan fuudhan qabu anillee nyaara akkasitti inni dhuqqaana qabata jennee mee waa dhageessanii immoo dhageessanii namni yookaan qaama guddinaa yookaan waan miti beekadhaa kana matu. Bal'oo beese yoo anarraa kafalle dalagaa ati narra daliitan hundi yoo sirraan kafalle bal'oo hiji bas guyyumaan irraa kafal bicha arkuu ta'esatis daawwattoonni keetii fi hundinuu guyyaan irraa kafalummaa arkuuf ta'a. Ni jirraaf jedhaatu tanuma. Waan ati daliitan hunda sirraa hin kafalu ta'a akkasii haftuun sa'i. Dhagee isa ta'e nama isa biraa nama isa duuba jiru isaan duuba jiru guutuun isaanii amma booda mee isaanii namaatti dhufanii ulaatan harkanaa qabatanii moo ulaatanaa mi gibbii dargattee mooraa gadi jarjaru laakiin ammoo akka ati irra dhalaa sirra irra daleessifta kana intala tana ati irra daleessifta kana hiji siit tolaaf bal'oo. Nama gartee ati deettaafamtee jirtu san sanumaa jaarsitaaf. Sanumaa jaarsita duniyaa. Tana sinyoona dhageessa. Ilmooti akka fuutetti yoo hin deebisin. Akka fuutee yoo hin deebisin. Hiji. Gargaraa iddoo kana raga biiti. Laaboruutti yoo michooti yana deebisu baatte.
Bara amma turroongoota roorroo daangaa dabarte amma roorroo daangaa dabarte mana keekat jirtu san dhiisi. Iji garaa bal'oo keessattuu deebite. Garaa bal'oo keessa seentanii jalaan baatu. Garaa bal'oo san keessa seentanii jalaan baatu. Isa abdatteeti miti. Bal'oo abdatteeti miti. Balloo fi hafuula hidhatee deemtan. Yaadoo akkasumas fuula miti waan fedhaa hidhatu. Fuula dhagee waan biraatii miti. Fuula sanirraa sudaan qabu. fedhu appaasaa fuula kaatee haa dhufu. Wallaalla isaan san. Telefoona guurtii deemsan. An telefoona sakan ammiyyuu fargabbee kasanii olii biteetin ammaan tan si wajjin telefoona naamaarree jee miidiyaa irra boosin barbaada. Eegisa Telefoonni magaala jiree. Sallachuutu naaf bitee. Sirreettee telefoona sumaa bitee telefoonni lachuu magaala jira. Laakiin ammoo hanga adarra deebitee gartee dhiira fudhattee irra dhuftee narra daleetaa kana sirraa dalguun guyyaa isin oolu taakkayyee. Eegisa bakka ati barbaaddisanis maan geessa. Amma bilbila hunda sirraa guuraniiti sirraa fuudhanii mee waa hunda sirraa fuudhanii bilbila malee guyyaa sanuu siituu gartee mashquula ijoollee jirta. Ilmaan taligaa ilmaanii jirta. Ilmaanii fi gartee mana keessa waa dalagu jirta malee firraa isaanii tokko sinna dhufaa hin eegganne. Si ilmaan kee taa'u akkasii dhufanii miti. Aboo dhagee amma booda mee anis mana kanaa gadi hin ba'u waasumaan taa'atii dhiira isaan namni duuba jiru san habiraatu haa dhufu. Habiraa akka dhufee wallaallaa waliin. Sanii fi isii fi isaanis biyyeen tokkicha dhageessa. Sodaa bal'ootis hin qabu yaaba taakkaji. Laakiin jirjiruun gaarii miti jechuun malee silaa guyyaa sila akkas dalagan sanii fi riidutti silaa dachitichaanis irraa qabala dachitichaadhaan. Hoggaa shaararraa ta'u ofiif qabdanii ala gizee saniif kun qabdanii irra. Bal'oo guyyaa meeqaan akkanatti duubaatti dhufee kanan silaa qaruuraa mataasaa kaayu. Wallaahi nyaaf jeetu marraaf qabee deema dhageessa. Bal'oo yoon bakka lama godhe sin garsiisin. Maal bal'oo dhoo rakkoo sana qoteenya balluma kanaahu balluma kanaa maqaan balloo mi yooti rakkoo isan naqin natu namaa miti. Cinaa jirraa ta'e san gartee cinaa jiraachuu kasan siin harkota. Tun ammoo goguutti inta gartee dubbii ta'e geessee dhiira fudhattee itti fudhattee na dhufte san isiis akkaan godhu ta'u na harkata. Dhageesse sanuu deebitee ilmoo xiyyeeffatu maal wal qabnaa ilmoo xiyyeeffatame ilmoo xiyyi maal fuutu. Naafat maal walitti qabna ganame waan namni nama goone na goote dingitta ilmoo ergaan fuute namatti erge namatti YouTube kiyya telefoona kiyya YouTube fi telefoona irraa hin dalagaan YouTube fi telefoona irraa hin dalagaa kun YouTube fi telefoona irraa guurrattee mataa kee gubbaan akka waan itti illee osoo facaafte irraa dalagaa sin qabu irraa isaa jaan qabu deebitee ilmoo diimaan sufuus maal walitti qabna kalaas baanette maaltu waliin naafee ilmoo diimaan fuutu maal gurratti telefoonaa fi YouTube kiyyatti qabeenya keetti gurratti alhamdulillah wanna kayyan harka galte qabeenya kayyan harka galeet qabeenya kayyo fete gurraddooti irra fi ilmooti maali fuutu qabeenya kayya irra isin dalagu sirra illee dalagu maaltu qabeenya kayya sifuuse maaltu ilmooti kayya sifuuse ati qabeenya kayya YouTube fi telefoonaa ilmooti maali fuutan qabeenya YouTube fi telefoon irraa dalagu de maal irraa qabde ilmooti irra waan ilmooti kayya fuute ammoo himuuf ta'isa. Si haftase. Kaya an dunia ada wana takhayadak hanggang godo hanggang murada hisan bakanggedu numan intenya bakangete curati. Murada bakangete jabdu goditi masyaallah. Allah jabdu rati. Dubartii jabduudhaati. Taayisirra jabduutiin sii fidawoo taayisii firraa dhorkitu maali isiin gartee amma jabduu ajaa'ibaa jirta taayisii firraa dhorkitu ta'a biyyoo xiqqishoo bareedduu amma xaqura shanii ta'in juusan an dhugumatti gaa mana kana dhufte jettee baate guyya sanuu mana kana fideetumaan isii agarsiisu ta'a mana kana manoo isii mana isiin yoo fiddan akkana yoo fiddan maarree isiin godhattee achii zaachaa goosan zaachaa isii san miyyoo san fide muraa mataa kiyyaa abdimmaa ani bakka tana jettee amma muradheetiin jira miyyoo san fuudhee mana sii fiduudha. Ni dufti miyyoonis awwan siyaasii qaba sun fuudhu fedhe sun fuudha barra guyyatti lamaan fuudhaa argamu fedhe. Nuti isaaf fuudhaan nuti isaaf. Fuudhoo sun nugee dhalaan tarmoo akka ta'e kana na jibbisiistee walummaa waati sabilaalee waan dhalumaa jibbee waan. Dhageesse dhalaan ati gartee si guyyisitti naan dhalaa san ciyyoo daa'ima akkanarraa gamadee hin fide malee. Duwwallee akkas gargaartu. Osoo fuudhoo fedhe daqiiqaa takka naan geessu. Daqiiqaa takka fuudhuudhaaf. Dhageesse. Aitanii fuudhuu mataan nyaate jechuudha. Irraa suutu jechuun jira malee
fuudhuu sun fedhe si sodaafin ta'u jiru fakkaate. Dirqama fuuta. Mee takka dhalaan mana. Fuudhaati teessaaf dhiiraami. Dhalaan takka bakka. Dhiiraami dhiirtii afur dhiira rabbiinuu afur fakkaateef rabbii fi. Dhalaa akka dhuftu si dorgasa. Siitu dorga waan akka dhuftu. Alas dhalaa sagalee 999 oliin guura gadiin baasa. Maaliif aarta maaltu si naqi waa'ee mana kiyyaa. Manni akka duraan dhiiftee qottee miti. Baatee dhiiftee qottee miti. Qabeenya kiyyaatti fanni teessis fudhattee miti. Dhiirummaa teessis fudhattee miti. Akka beektutti. Waan hin qabu fudhadheettee duraanuu telefoonaa fi ilmaan. Waa'ee mana kiyyaa deebi waa'ee dhalaa nama fidu maaltu si rakkise. Maal qabda kanaa si ulii. Ilmaan kiyya ijoolleen kiyya wanta akkasiin qabduuti. Shaantaa kee dureen si kan. Uffata kee dureen si kan. Ilmaan duraanuu si dhiiftee qottee. Telefoona kee dureen gura deengadda dhuftee fudhatte. Deengadda akkasitti uummata ibiddaan dhufanii mana si qabanii akkasitti dhufanii godhatan. Tabbar telefoona kana guyyaa dura nama kadhattee naatti na argattu khataraa dura wayiin si dhorkadde. Sumaafin arge telefoona kee. Kaan sussuuniif xarra jechuu baatte tolaan naa kannatti san telefoonaa fi yuutuub irraa ajaan qabu sumaafin kanna. Laakiin garuu ati jabduudha sa. Namichi gartee ati abdatte balloo jettan kana gartee. Biyya gara dubbii kana. Wallaala isa wallaala isa. Dura osoo sintuun duraan isa irraa dalagee si garsiisa. Balloon nama duuba jiru haayidaatee dhufu. Balloo irraa dalagee nuti dhiiraami. Ati hoggaasan iji atuuf beekta. Hoggaan balloo irraa dalage atuuf beekta tamaa. Balloon dhiireessa duuba jirtu hunda fidatee magaalaa guutuu fidatee fedhu haa dhufu firraa dhorki namoo saba nuti osoo amata meeqa ispoortii dalaginuu akkana taane warri nu arrabsitallee ni jirtanii kana maarreeyanii ispoortii osoo dalaginuuti akkana taane nuti yoo amata meeqa ispoortii dalaginne ispoortii isaan nu gartee yoo rorroo kanaan gartee abdii walirraan dhorkine maal goone bobboleessa qiyyallaanu firraa dhorkine ibidda fuudhanii dhufanii mi baasuqaa qabansan maxarayyas qabansan guurratanii haa dhufanii. Wallaala akkasitti. Ibiddaan Sudaanneera. Oo ibiddee. Ibiddaan Sudaanne. Firraa quban qabdu malee akka firraa dhorkutu niin beekan. Intalma dhiira fudhattee dhuftee waan qiyyanaa kan qabeenya qiyyanaa kan na ajaa'ibsiifte ol. Qabeenya qiyyanaa kan osoo ilmoo san siibar itti dhukkubsatee ilaalee bara. Ilmoo san osoo ilaalanii qabeenya qiyya san naa kan yuutuub qiyya naa kan telefoona qiyya koodii yuutuub qiyya naa kan allallallalla. Mee yuutuub irraa hin dalagaa abbuleessa. Dhimma yuutuubiin na jira. Moo qabeenya keessanii na eeggadhaan. Sanii na ajaa'ibsi malee aan sii fi shuggutii fi gurbaa deemtu san sodaa xiqqoo illee hin qabu. Hamman takka. Mana kiyyatti hamman takka sodaa waan takka hin qabu. Bakka tanaa siilaa sanitti iyya. Laakiin ammoo Usmaan na ajaa'ibseetiin Usmaan gomaan dubbaduu wallaalee akkasii wanna jee malee. Shuggutii saniin raafuudha yookaan saniin ati sanii ibidda sodaatte malee naan jette. Galatoon baga jettee garuu dhageessaa. Anaa fi ati wanta akka na biratti siit naafne na biratti wanta akka siinaaf dhageesse. Maal toofee nama akkasii godhe. Ilmootii wanni si fuusan jirtu ilmootii deebisii yoo deebiste. Ilmootii deebisuu baatte taanaan hiji amma booda na eeggadhu. Amma durween si'utu ga'e. Haati miidiyaa torbaatee waan feetaa socho'u. Haati miidiyaa torbaatee akka feeteef hin jettu. Ilmooti yoo fuutee miidiyaa irra teessee taa'anii sakkaan baratu fudhachuu hin danda'u amma booda. Amma booda hamman takka hin danda'u. Hamman takka. Kushaasha. Dhala baala jedhate. Deese san waan ta'eef ilmooti yoo deebisuu baate taanaan hin jee. Mana kee kan hin beekne hin mana takharee fatisan. Qorachuu jirtaami mana qorachuu jirtaami teeti. Naayiman. Qorachuu jirtaami. Jira bakka isin jirtu. Awoo isi jedhee miti. Bakka isin jirtu. Balloochis jireessa. Ballootichi mana isa jireesse. Balloo mana keessa bimi wallaala sabi akka hunda bar dhiira akka nyaati immoo balloon kun gocha akkanaa akka godha dhalaaf hin dhaabbadha jee dhalaaf hin dhaabbadha woomanni deemuuf. Dhala maaliif dhaabbata? Gartee. Dhala maaliif dhaabbata kun? Harreen nagee kan loota dhala maaliif dhaabbata? Dhala hin dhaabbateef tamman namni dura rakkoo irraa furee jira. Hin jiru takka hin jiru. Takka hin jiru. Rakkoo keessa galchee jira malee. Rakkoo keessa galche malee ammoo rakkoo irraan furu balloon. Sanduuqaa seeteeti. Iyyi. Ifitti taphachuu jirtu. Gaangeen haati kutteennan ifittuu gabaabsitee yaan dhageesse. Gaangeen haati kutteennan ifumatti gabaabsite malee namni sii waa goote hin jiru. Akkas taate addunyaa baanan. Duniyaa maaliif ati addunyaa. Ati humaan beektu. Dhageesse. Waggaa harkarra qabanii ijoollee yookaan ol daddarban. Waggaa ol daddarban kayfiin oluu utaaltu seeti jeen ijoolleen. Ati
ani si wajjin qixxaadhuu jedhin bakkaatti jirtu magaalaa tana miti sun bakka fedhii jiraate dhufeetiin akkanas sirra deema. Mootummaan manni fayyadaa jiraattu jaartii mootummaan san jaartii san noonu gooteetuma na hiitu malee wanta akka hunda gootan jirtu mootummaan. Eeyyise ati gabbaatii miidiyaa irratti xaaxaa jettudha. Amma immoo sitti agarsiisu ta'a. Ilmoo xiyya fuute baandee miti. Jabina keekkaatti ilmoo xiyya ittiin fuute san na eegga dhugaa amma booda. Amma booda firaan eegi. Mee qaaltiin fi nama guddaadha ta'e ilmoo ijoollee bira kan dabree san. Ijoollee qabdu bakka qabaa. Ijoollee qabdu san nama guddaadha ta'e si dukkaa gabbaatee ijoollee dubbaa fuutee qotte. Duuba manaa fuutee qotte si dalagaa jiru. Ati dalagaa jirtu ammoo. Mee dullatti meekkamaa godhuuf dullatti yookaan dullatti waliin godhaaf ilmoo achi fuutee deemte. Fakkeenyaaf amma ilmoo tana duraanuu gartee heera baatii lamaaf deemta. Akka achi qabdu akka jirtu ni beektu. Akka achi jirtu osoo beektu duraanuu achi dhiiftee achi deeytee laallee deemii fuudhii janiin deemii fuudhii ilmoo jalaa fuudhii. Wallaahi namni si duuba dhaabbatee akkana si gorsu kun namni si duuba dhaabbatee akkanatti harka keetiin ibidda qabachuu jiran kun harka keetii gubatu malee harka isaanii gubachuutti hin gubatu. Harka keetiin ibidda qabatan kana gubachuu ta'a. Gubeetiin isa agarsiisa harka kee kana. Harka kee kana. Katting artee balloon duuba taa'ee ibiddaan qabate ittiin ibidda qabachuu jirtu kana sin agarsiisu ta'a. Dhageesse takka naatii nagee yoo lubbuun xiyyaa jiraattu fedhe naa deebisi ilmoo xiyya. Ilmoo xiyya deebisu baate taanaan dunuyaa sumaaf balloon jechuun namaa dukkasan. Sumaaf balloon dhiirummaa deesan dhugaan qabda dhugaa. Wallaala balloon nama dhibbata akka dhagee nama dhibbata akka bitatee haa dhufu nama dhibbata akka inni bitatee dhufu sanii fi nutin wo dhiiraami. Balloon mataa xiyyaa firraan dhorka. Firraa dhorkite akka firraa dhorkutu naliin beeka sibiraan jira garuu harka tokko xurii hin baasu jettee Oromoon harka tokkorra lamaan wayyaa. Naafi ati lamaan dugdooli garagalleeti diina feena nama dhibbataatu diina feete dhorkina firraa. Haawali gurrattee gartee balloo miti nama biraa ka beektu ka duuba jiru ka dhokatee jiraa'u ka dhokate saniis fiddee haa dhuftu duniyaan. Akkasii midhaanii yaa balloo. Waliif bitteenya wali rakkuuf jiraan wali dhufuu jiraan. Duniyaanis. Wali dhufuu jiraan isaan hunda guutuu isaanii haa dhufanii waan fidan san numa laallaa oomee ati dirqama nuti sabaan beenuun himnee fi ilmoo san haa deebisuu baattu isinis deebisuu qabdi dirqama ilmoo manatti. Ilmoo jirra walii wanta kan qabdu ijoollee jirra. Kalaas naafis na dogorree jira wanta kooliin beeku. Maal jettiin ijoollee tiyyaa maal jettiin ilmoo tiyyaa maal rafuu dandeessa ilmoo tiyyaa. Osoo mana keessa dhiiftee bira deemte ilmoo harmasii irraanfattee kalaas. Maal keetu sitti hafi walii kana maaltu si hafi asitti. Duraanuu haalii namaaf futee deemtiin. Maaltu si hafi. Dhalee. Ati meeshaa namaati meeshaa namaa tan namni jecha namni meeshaa jecha namaa gurgurtee jecha na bubbaatu maal gootoo meeshaa namaa biraan. Gorsaa alaa qabdi jirisiin. Meeshaa namaati. Gorsaan isiisanii fi isinis gorsaan san mee karaa inni irra kaa'isan haa hojjettu. Karaan kun akka isii baasu isinis karaan kun akka isii baasu haa itti fuftu duniyaan. An meeshaan namni ofii gatoof jaartiin aan taatu. Haadha manaa naan taatu meeshaan namaa haadha manaa naan taatu. Dhageesse meeshaa akka ta'e ganaallee hin faluusi. Iji. Waan siin fuusaadhii duraanis duraanis dhiisiin si jechuun jira. Dhalaan ni jirti. Dhalaa kabajaa qabdu dhalaa adaba qabdu. Dhageesse tamaallaan jaanii beektu. Takkasiitiin fuudhee si agarsiisa. Meeshaa namni itti naqee jaarsa bobbaasu. Takkanaati. Biyya Arabaati. Waan isin irra daleedanaatu har'allee najjaashuu jiru. Wanta biraa sana wajjin ol si baasaa hoo maal ta'e biyya irratti. Dhageessanii daawwattoota jaartii kam raabsatan jira. Jaartii meeshaa namni gartee akkana ta'e akkas godhe deemu jaarsa akkas godhe jennanii fudhattee irra bobbaatana. Kanaatu na dubbisaa naara laalinaati. Takkanaatiin isin jaa hordoftootaa fi daawwattoota najjaashuu.